Ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo, kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoonni YouTube Abdallaa M1, akkami nagaa jirtu isinin jechaa, baga nagaan naaf jiraattan. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu isin jechaa, kunoo gaa guyyaa har'aatis walitti deebinee jirra. Viidiyoo kana hanga dhumaa daawwadhaa, ergasii like tuquu hin dagatinaa isinin jenna. Har'a wannan isinii qabadhee dhiyaadhe dhiyatana gaa akkuma beektan waa'ee ifarraa kan isinii dubbataa jirudha. Ifa yuutuubbaa fi feesbuukaa, waatsappii karaa ittiin ofirraa adiirraa gurraachatti dirdiiruu ni dandeessan isin agarsiiseen jira. Har'a gaa ifa pilaastorii keessaniidha adiirraa gara gurraachatti karaa dirdiirachuu ni dandeessan isaan isin agarsiisaa. Haga dhumaa naa wajjin tura, viidiyoo like godha. San dura garuu osoon gara barumsichaa isin dabarsine, warroonni yuutuubba kiyyaaf haariya taatan, Abdallah M1 isa kana subscribe bakka jiru irra tuquun bifa erga dirdiirtanii mallattoo fuulduratti isinii baatu gad tuquun ol godhachuu hin irraanfatinaan isiniin ja'a. Hayyeegaa gara barumsichaan isin deebisaa. Pilaastoorii keessan gubbaa ni galtu. Ergasii pilaastoorii gubbaa erga gallee, kunoo akkuma argaa jirtan ifaan pilaastoorii kiyya gubbaa adiidha jechuu. Isa kana gara gurraachatti, akka ija keenya nu miine, gara gurraachatti karaa ittiin deeffachuu dandeenyuun isin agarsiisa. Haala kanan erga pilaastoorii galtanii mataa olii kanarratti dalga gaggaltuu akka ulee kanan xiyyaan isin agarsiisu kana yeroo tokkoof gachuu kaastu. Erga haala kanaan isinii fidee yeroo tokkoof ol deemuudhaan seetingii gubbaa bakkaan xiyyaan isin agarsiisu ni sheentu. Ergasii haala kanaan isinii fidaa, isa kana bakkaan xiyyaan isin agarsiisu qofa itti fayyadamuudhaan sheenuu dandeessu. Bakkaan xiyyaan isin agarsiisu kana yeroo tokkoof gachuu kaastu. Ergasii haala kanaan isinii fidaa, bakka kanatti wantoota sadi isinii fide kanarraa ifaa keessan gara gurraachaa deeffatuudhaaf ka walakkaadha kan xiyyaan isin agarsiisaa jiru kana isa duratti cuqaastu. On kanarratti hoggaa gootaniin haala kunaan kunoogaa ifaan guutumaa guututti gara gurraachatti nurraa deebihee jira jechuu. Inni kun waan baay'ee bareeda. Wantoota akkana akkanaa wanni itti hojjetaniif, warroonni aappii kan hojjetan wanni itti hojjetaniif akka ija namaa hin miinefi. Namoonni yeroo hunda yogguu jawwaala isaanii kee deeman ifaan isaadhaa hin miidhu jechuu. Kunoo haaluma kanaan kee garagallee olaalluu pilaastooriin keenya guutumti isaadhaa gurraachatti nu deebi'ee jira. Amma xiqqoo waan neetworkiin kee dadhabaa ta'eef kee deemuu hin dandeenye malee bakkatti kunoo haala kana fakkaataa jechuudha. Isa kana itti fayyadamaa. Ammanaan dura gaa viidiyoo yuutuubbaa fi feesbuukaa, waatsappii karaa ittiin ofirra diddiiruu dandeessan isin barsiiseen jira. Barumsa keenya har'a harmarra dhaabnaa. Viidiyoo kana like godhaa, yuutuuba keenyallee subscribe godhachuu hin irraanfatinaa isiniin jenna. Aga viidiyoo biraatiin walitti deebinu nagahaan nuuf tura.